Feetu haqi feetu dhiisi yoo jaartiin Hamzaa biyya lafa keessa deemte itti gaafatamaatii qabaan jedhe. Jaartiin na harkaa kan hin sodaanne. Jaartii tun na harkaa. Ati guddisaan mucaa yoo isin lafa keessa deemte. Waan inni hin fuudhine. Dubbii kana fuudhaa dhiisaa qaba. Baratuu gingilchaa. Baratuu gingilchaa. Baratuu gingilchaa. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota yaaddoo sabaa arragaa kun olaal piraankiin dheengadduma hayaati irratti hojjedhe. Bahar irratti sanumaan hojjedhe jettiin isinitti himee miti. Arraan tana inni viidiyoo takka beeksisa akka inni maallaqa lakkaa'uuf itti naa guutta jeeti dhufu jira. Piraankummaan inni dheengadda hayaati irratti dalage saniin isarrattis dalagaa hamma xumura sagantaa kiyyaan na faana turan afeerraa kiyya amma kunoo namni na biratti argamu kun Bilqiisi. Kunoo Bilqiis Tuub na biratti argamti. Jaartii ta'e ittiin himamoo hin himuu akka hayaa jaalatuun jaani hamma xumura sagantaa keenya nu faana turan afeerraa kiyyaa fi kabilqiisi. Piraankiin kun waa malee qophaa'u miti. Kanaafuu Kijibni keessa hin jiru jechuudha. wanni jirtus numa jirti. Wanni hin jirre. Wanni hin jirres waan jirtu. Piraankiin kun akkuma dhugaatti. Cinaanis kijiba, cinaanis Dhugaa. dhugaa. Waan maan argee kun. Ani waa malee qopheessu beektaa piraankii kana. Suuraan itti waan kana. Kan irraa bitu. Ooyye. Nagaa nagaa baay'ee. Ani beektaa khayrumaan si nyaatan yeroo hundaa. Hayyee saayiba khayriin haa durabbi saayiba. Nuti waggaa dheeraa wajjin turre kana waan akkana sirriitti nagarra. Waan akka ammatti jirtu sana. Maal jiru? Waan akka itti jiru Dhugaa siin jabaara dhugaa siin jenna. barantaa akkamittiin jira ka? Ati dirree Waan sirraa jibbe takka asumatti hin himan. Ati maal irra Waan irraa jibbite jira. Inni fayyadee dhaggeeffanna. Inni fayyadee Anuu barna himee jiraniin qaanfadhee wanga inni Anarraa waan jibbite qabda. dubbatu jee. Maal? Maal? Waan san dhiifti dhiisi immoo. Waan tam. Ammas faayidaa siif illee qabu. Hayaatti tarmoo hojii waa dalilu kana. Maallaqa biyyatti ergitaaf jedhee si bira fideemi. Achumarraa wal bartanii tatillee gara yuutuubiitti nu biras dhuftee bire. Maatiitu jaalala fide isin jidduu. Maa hojii dalagaa jechuudha. Hojii dalaguu miti hojii dalaguu rakkoo qabu. Jaalala. Anaatu jaaladhee irraa maradhee jaa. Akkanaa tana sirraa sirraa fokkottiiti bultii si diigamaati ofirraa dhiisi. Akkam? Ambar laal. Jechuun makiinaan asoofu mana keetii fi asniin fida asii niin galcha. Bikkatti daleenyu mana Abdunaasir yoo isii barbaachise nu barbaachise fuudhee niin geessa achi asniin fida. Kabiraa maal gartee ati immoo bilkiisa faarra taneera. Bakki biraa tokko hin jiru. Bikki biraa isaa jira. Anamma dhaggeeffadhu isaan lamaan irratti si dubbachuudhaaf kiyyaaf dhiifama naa godhu isaan illee nama asii gabbaasu dubbii tana. Garuu anamma bilkiisa akka obboleettii takka inni hin qaban. Isiillee na kabachi. Garuu waan kana amma bilkiisa irra na gaafachuurra silaa qofatti na gaafatte irra bareeda. Asniin fida. Inna bilbilee ayaa fidii naan jedha. Achi inni dalaynee wajji deeyna. Dhaabbadhu. Waan dalagaa waan keessa jiru. Eegaa tana malee maal gartee duubaati immoo waa hunda namarratti haala. Obboleessa kiyya bakka bashannanaa ni geessa. Tokko kaafteeriyaa ni geessa. Mana nyaataa ni geessa. Ni agartee silaa. Agartee namni waa malee naasamu. Nama nama shanii ol kanatti nu Haa yaaddoo waan hin garree waan hin argine naasanii ta'a. Haa waan Ambar. gartee bilkiisa. Bilkiisa sirratti waan hin taane. Ati akka ijoollee kana sirratti darbitee jaartii si biraa deemtu feetan. Aboo ijoollee maa darbitee Maa jaartii? yoo yoo feetee Ayyoon fuudha fedhe niin fuudha yoon nama fuudhuu fedhe maa darbitee deemti jaartiin. yoo feetee fuutes wanni nu naqu jiru. Yaa baay'ee wanni inni haasa'u kun dhugumaa sila. Dubaati kophaan manaan hin waan kana ammaa asitti bilkiisa faara naa jedhe. Dhiifama naa godhi. Dhiifama naa godhi. Dubbatteen dhiifama sii godha. Duba akkam ta'u feetee jira. Kan ta'u fedhe. Wanni ati itti jirtu sirrii miti. Yoo jaartiin ta'e dhageesse immoo zayitii sin naqi kun beekamu. Anatti himaa. Dhiira meeqa naqi dhiira meeqatti dhalaan naqitee ajjeefte. Guyyaa naamatti bakka dalagaatti deemtu. Isaan wal cinaa deeman. Akkatti baranne bas. Duubaa yaatiin na hojii jiraa jeetiin taaksii mana Diraamaa isin lamaan qofa biraa mara deemi. Hayaatiin na hojii jira jeeti makiinaa mana dhiisee deema. Barsanii miti. Makiinaa keessaa busaniiti ol deemtan karaa bakka bashannanaa achi. Bashannanaa? Bakka hadiiqaa. Hadiiqaa bashannanaa. Harka wal qabataniiti deemtan. Duuba isin lamaan qabaatiitu ofirraa viidiyoo maree gadhiisuu deeman. Ay namni kun hojii dalagaadhaa deemu akka tasaa namni lama waliin hin deemu. Tokko isin bira jiru. Nuti yoo nuti hin taane nuti dalagarraa yaanaa. Osoo dalagaa yaanuu. Isin lamaan naayaa waliin arge. Dalagarraa boo jira. Guyyaa sun maali kamisa? Guyyaa kamisa. Kamisa. Moo kamisa nuti mana jadiitii yaa'u jirra. Viidiyoo lafa jadiitii hojii dalee nenne. Mana jadiitii. Mana jadiitii viidiyoo lafa Awwaa manni jadiitii bakka bashannanaati. Bakka bashannanaa. Isa bakka bashannanaa. Ayeero dubbii si galee jira firaa dhiisi. La la la. Anda guyyaatti waan takkaan si maka obboleessu tokkooti. Amma dubbii tan ol kakaaftee asii gabbaaftee hayaat fidi kana bilbilee sittichi dhiyaatti manaanis fidi naan jechu jiruusaati. Haas fidi mana dunaa sirgee sichi hojii dalee naan jechu jiruusaati. Ani ilmoon kalee naa dhalatte. Ilma dhiiraa kalee naa dhalatte. Keessummaan mana kiyya jira. Ilmoon san keessummaa. Ammoo sanumaafis hin jaabatu. Amma waan akkanaa kana jechuu dubbii asii jettu tana yoo asii gabbaate bultii xiyyaa sadiif facaase. Siif diige bultii. Isaan gabbaate lamaan Ana yaa obboleettiiti. Na wajji deemu mirga qabdi boruu na wajji deemu. Ni nima. Itana tokko maalitti himin? Obbatti. Kophaan naan Amma barnumaan kaan as jira jennee isin barqaataan alaa'uu dhageette. Alaa'uu dhageette. Anamma isin malee hin himne. Fakkeenyaaf dubaan intala dhalaa takka jaalachuu mirga qabu yoo na jaalatte jaalachuu hin danda'u. Ati immoo Bar zeetii sitti naqamini faashinii zeetii akkasiin naqamtu beekaa beekaa. Zeetiin nan naqamu lakkii kophatti obboleessa kiyya akkana akkana jaartiin teetun akkana zeeta sinneeti taayi takkaa hokkana ilmaan sirra darbitii jettee naa himuu qabda malee bilqiisa fa'aarratti na yaamte asitti. Isni nama akkasii waan hin beekne. Ati amantuu ani maalitti hin beekatu bakka sitti amanaa amantaa akkasii. Asuma lafa kan himatan. Bilqiisa taasifamu yoo jaartiin biyya ilmaan facaafte. Si dubbii tana kaasee. Yaa waa quba Ani ilma dhiiraati yoon fuudhuu fedhes ni fuudha. Erga katanaa jettu taate fuudhuu fedhu san ni fuudha. Haya yoo dubbiin tun asii ala kana gabbaate itti gaafatamaa fi qaba. Akkam jechuudha akkana jechuudha. Akkam jechuudha. Yaa Ati maaf kaasee waan kana gad dhaabbadhu waan tanarraa taa'i. jirtu. Waan tanarraa taa'i siin jedhu waan tanarraa. Maa kophannaan hin jin? Kophatti maal Maal hin jin? hin isaan lamaanii namni deemee si wajjin jira. Eenyu lamaan? Isaan kun isaan lamaan. Inni quba isaan taate atumaa kaase. Akka bultiin diigamtu akka jaartitti miidhaanii jira. Atummaan diigi atummaan diigi. Bultii isaa kaa atummaan diigi. Bilbila kana naa Atummaan diigi karaa si kaa. Telefoon irratti. Bilbila kana. Awwa laal baar gad dhaabbadhu wachaan. Gad dhaabbadhu. Yaa gad dhaabbadhu. Dhaga yaaddu. Isaa waan akkanaa waan warri waan safaatanii ni jira. Waan akkanaatiin maaltu si safaachisee jaartiin tiyya kalee dhalatte. Sabaataan bara dhuguma sitti beeka. Duuba maal dhalaa irratti dubbachuun kan amma akka nama bultii tiyya san diiguu dubbateetti hin beeka malee. Eegaa kophatti ani obboleessa keeti saahiba keeti na bilbiltee aboo baar akkana waan akkana hoo'in si gaafachuu fedha. Maal na gaafachuu fedha sitti hin dhufu. Waan akkana akkanaa jira dhaabbadhu. Karaa sannaa balleessa badiitti badiitti. Sannaa balleessa. Ayoo dubbiin tun mana dheeyte hoo. Eegaa waan na keessa hin jirre maaliif dubbatta? Ani waan fuudha fedhee dhaamchoo tana jaaladhee waan fuudha fedhee jiraadhee fuudhe rakkoon qabu. Ogis jaartiin dubbattoos akkatti tasgabbeessu anaaf beeka. Otoo nanuutti yaadii waan kanaati eessaaf iddee dubbatta. Iddoo bashannanaa maarreetti waliin isin arge mana jadiitii yaa'u jira guyyaa sana. Anaa fi sala. Manni jadi bakka bashannanaa jira. Bakka bashannanaa jira. Manni hojii bakka bashannanaa jira. Akka tasaa namni qoruu maqaa nama lafa. Maatii gortanayyee. Akka tasaa namni bakka bashannanaa sun qoruu mala. Maali bakka bashannanaa sun? Yaa bakka bashannanaa sun maali? Isin lameen maa qoqqobatta maal agartan dura? Isaanii wajjin yaa'u agarre nuti. Akkami wajjin aansila? Akkana wal cinaa harkaan jabal hin qabne na ta'a. Wajjin gaarii. Wal cinaa akkana deemu jira. Garuu bilqeessa. Annama bar nama ulfaataa nama kabajamaa akkami waan akkanaatu Maali ziyada? An khayriidhaan ziyaada. Akka bultii sin diigamne jedhame iyya. Nagaa. O khayrii ati turnaa Oo gaddaa. Khayrii teeti. Oo gad dhaabbadhu. O ulaan ulaa tunaa baan maaltu jiru. Awwa gad dhaabbadhu. O ulaa tunaa baan yaaqi khayrii dura ati naa amma yaadee mee na dura jiraatu gad jira. deebi'u qabi ol deebise qabi ol deebise qabi ulaa qulfii Qulfii godhe keessaa baaseera. Fidi qulfii natti qulfii yaadee. cufee jira qulfii keessaa Qulfii fidi. Khawja. Khayrii dura ati naa yaadee sin nagee obboleessa kiyya. Khalaas. Khayrii si yaadu jiraatu khayriidha. Khayrii miti tuni. Kottu deebi. Amma ol deebisa ol deebisa amma. Gandar rabbashiniiti. Wal kottu mee dura kottu dura walii gallaa mee kottu ol hin dhiibatini mee kottu hedduu Maal walii gallaa? Congratulations wanni si jennee beekta. Maal? Practice goone. Yaaddoo. No, yaaddoo waan kana gadi dhiisin ana jechuudha. Durumallee aariyaan. Amma piraankii jette garuu piraankii wal godhuun Yaa boo, isin- piraankii tana gadi Gadi dhiisi yaaddoo yaaddoo. Piraankii tana Amma raasuu dhugaatii si yaaddoo. Bara hayaati irratti kalmaan dalageera. Hayaat lachuutu haqe. Hayaati irratti Hayaat irra daleeytes ta narra daleeyte tanaas haqe piraankii tana. Piraankii yoo feete ta biraan irra dalagadhu Itti itti yaaddadhu. lafeeti kijibee haqa inumaatu. Itti yaaddadhu haqe. Yaaddoo yaaddoo. Ammoo yoo nayito yoo sababa piraankii kanaatiin Hamzaa kiyya jaartiin kakalee dhalte san lafa keessa si itti gaafatama fudhata. An keessan jiru. Hai ammal. Haqe piraankii tana. Dhaga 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 yaadda dhuga baanaati wallahi haqa malee jetteeti. Amma inni Haqa malee maal jechuudha? Laa jechuu. Piraankii waan fedhe ta'e namni matata. Laa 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 yaaddoo yaaddoo. Isin biraankii bijinni hin beektu hin dhageenye dhuga fudhate ganaa wayii seente wayii biraankii. Piraankii anaa dhageetti Wayii biraankii seenne beek biraankii jechuun An feetu haqi feetu dhiisi yoo jaartiin Hamzaa kiyya lafa keessa deemte itti gaafatamaatii qabaan jedhe. Jaartiin na harkaa kan hin sodaanne. Jaartii tun na harkaa. Ati guddisaan mucaa kiyyoo isin lafa keessa deemte. Waan inni hin fuudhine. Dubbii kana ulaa dhiisaa qaba. Piraankii tana haqi. Yaa boo tanaa jecha. An deemee jira piraankii tana Waan haqi. kijibaatee jechamu. Eenyu? Haqe yaaddoo. Bahar dhaabu. Dhugaan aaree. Hin haqu hin haqu qaban. Maali naqu? Hin haqu qaban. Hin haqu miti. Nama olii fixee maal? Piraankii dhaan wanti sun hin haqu. Laa piraankii kana jirtu. Deema gaa. Waaqni piraankii alama guutuutti dalagame. Waan hin fakkaanne bar waan jaarsaa jaartiin itti ol diidu. Bilkiis piraankii ana qofa dalaga. Yaa aaree miyaa. Akkanaan godhan. Deema gaa nurraa. Yuutuubii isa baasisa. Nurraa callisan akkana dhaqaba.